jirtu ummata fikirii kan takka argitanii hin beekne chigiri akkam bultan nagaa keessanii jirtu fayyaa keessanii annagaa kiyya galata rabbii silaa yoo namni na share naa godha isin hin jedhe share hin gootanii dhiisaa isin hin jechuutti namoota hedduu bira ga'ee hojii nama kanaa akka namoonni hedduun dhagaaniin barbaada. Mee giiftiin elemoo atabbayyii danfaan abbaa boorichaa harka keessanii fayyaa kennu. Mee share copy link repost naa godha. Namoota hedduu bira sanuu namoota gurguddoo bira akka naa ga'uun barbaada viidiyoon kun jechuudha. Namni sin asirratti suura isaa argaa jirtan kuni wallaartudhee yaadu artisti Tufaa Wadaajoo jedhama. Akkuma argitan nama guddaa guddina keessa taree rifeensu kun achi duubatti irraa deema. Ani Oromoon jechuudha be yeroo tokko uffatuma keenya dhaabbatee deema malee nameenyaan keenya jiru. Yoo namni guddaan kun akkana godhu amma yoo namni guddaan kun namni ammana ga'u kun gocha akkana namarratti raawwatu dargaggeessi cufaan raawwannee yuuka. Dargaggeessi taafuuf akkasumaan dargaggeessa komannaare maalin jedhee ban share godhaa biraan nagaa isa qofa biraanii miti namoota hedduu biraan anoof jalaa bilookii na godhe. Bilookii na godhe akkaawuntii immoo akka durii akkaawuntii asii fachi feeki akkaawuntii banuu san dhiisatti ni jira waan ta'eef sarji godhee tirreen hin barbaanne irreedha akkaawuntii biraatiin irree karaa hundaan of jalaa bilookii na godhe FB irraan bilookii ofiin buntu bira ga'ee dubbichi jedhamnaan kallattii hundaan of jalaa bilookii na godhe jechaadha. Odoon gudiisaa ol yaasee asirratti zarazariin dhufee furmaata itti alaatu gocha godhe kanatti jechuudha. Sheer godhaa biraan naaf ga'a. Eechaa kaasete hojjetta akka naabuyyuun beeku ani maaloo namni guddaan akkana godhe kun maal lamaa godhure dargaggeessi maal dargaggeessa komannaa yoo erga namni guddaan hangana ga'u sanni nama guddina keessa taree rifeensu achirraa luqqa'e kun waggaa akkana nama godhu. Wayyoo kuni badii guddaadha. Kuni badiidha. Safuudhaan hafuudhaa itteedhaan asmaariin durii. Amma maal jettettanii heettanii tejjanii na dhaggeeffattan. Shargoon duqeetaan bukoo. Innaa jechuudha kaani wanti nani jechuu barbaade artisti Tufaa Wadaajoo. Artisti jaalatamaaf kabajamaa. Aartii Oromoo keessatti lafee dugda Oromoo ta'ee sagalee uummata kanaa ta'ee aarsaa gurguddaa kanfalaa as gahe. Amma waggaa weellisaa fi artist ofiin jettu hundi ishiituu haalli salphateefii jira. Garuu bara dukkanaa bara afaan Oromoo sirbuu miti jechuudha. Haasa dhumti dubbii dhumti arrabaatiyyuu reediyoo cabsa bara jedhama. Bara sirba maa dhaggeeffattanii miimooriin bilbila namaa keessaa bahee bilbila keessaa baasanii afaan keessa kaanii fi akka waan paaraastamoonii wayii ta'ee miimoorii liqimsiisaa turan san keessa dhugaa rabbi bara san keessaa kaasee namni kun nama aarsaa gurguddaa aartii Oromoo keessatti kaffalaa ture nama baay'ee dinqisiifadhuu fi nama baay'ee jaaladhu nama baay'ee kabaju artistii kabajamaaf jaalatamaa quuqama dhala namaa kan qabu falmataa mirga dhala namaarra yoo jedhame kan dhugaarraan fagaanne jechuudha. Juun 22 duqeetaa muchi. Juun 22 geemii qaba. Big geemii qaba. Juun 22 jechuudha. Nama sappoorti godhamuu qabudha. Nama Oromoon miiliyoona 60 kun hundi irratti hirmaatee sappoorti gochuu qabudha jechuudha nama kana. Juun 22 Agasani miti gurra keessanitti sinseene dubbiin kiyya. Juun 22 irraa nafina. Taaptaapidhaan, sheeridhaan, giftaroota daasporoota biyyoota gurguddatti keessa jiru hundatti sheer godhaa fi dhugaa rabbii. Juun 22. Taphni kun tapha seena qabeessa ta'uu qaba dhugaa rabbii. Artistiin kun immoo artistii sappoorti godhamuu qabudha akkanumaaniyyuu jechuudha. Dhugaa waaqa mana isaatirra jalaa diigan mana miiliyoona meeqana ijaarrate dhugaa rabbii. Mootummaa biyyattii sanittis namsi isaa diigutti abaarsa. Gaariidha waan intolu yeroo tokko jechuudha. Gadamoojiiwwan goofaree ofirratti filteeto of dhedheerachituun tuqu mootummaan kunis nama akkanatti eenyummaa isaatiin mataan irraa luqqa irraa mana nu jalaa diige. Namsi isaa diigu. Amma sin Juun 22 nama kanarraa nafina dhugaa rabbii. Nama kanarraa nafina sinitti mee jira. Juun 22 namni haftaan teeker fooliyoo itti faranjiin. Share duit copy link godhaa repost. Injijjoota warra kun akaakayyuu fi abaabayyuu akaakilee abaabilee ishii gondoriif Goojjam Bahar Daaritti jalaa hafe
Oromiyaatti dhuftee gadi agamtee agini wanta na jechuudha duuqa harki namaa gahu arganii injijjii hidhaanii lafaan ishee hiddanii mi'a amma waamee maal abbaa keetitti tusi galchi sii ta'u jecha dhaggeeffattee sii badu iskrool gootee biraan dabartuuf bukoo kaballaadhaan akka fedhiidhaan taggaallaan jeettaranii jiru lafa ishee buusanii harki namaa gahu buku baaqaa. Inniti wanti kana nuti itti namannu jaalattee jibbitee jechuudha. Illi qimsitaa liqimsi buku dosii hudhuu gadi liqimsita muka nyaadhu qoshaashaa qashimii wayiidha jechuudha. Osoo Minilik fidee amantaalee amma Itoophiyaa keessatti babal'atte tana Oromootti dirqiin hin kennin dura Oromoon haadha abbayyeetitti amanaa ture. Giiftii jijootitti amanaa ture. Ijoollee isaa geessee itti ammachiifachaa ture. Giiftii elemuutitti amanaa ture. Danfa abbaa boorichaatti amanaa ture. Kanneen kana fakkaatanitti amanaa ture Oromoon. Kan jechuudha. Odoo Minilik Oromiyaan dhufin. Minilik harreessa yaaphatee Oromiyaa dhufee dirqiidhaan amantaalee biraatti kennee jennaani. Oromoon ishiin amma Oromoomtee jirtu tun of dagatte malee sanneen itti amanaa ture dura Oromoon. Sittan himaa jechuudha. Odoo akaakayyoof abaabayyuun kee Gondor ta'uu baatanii Oromiyaa keessa jiraatanii qorattee sitti himu. Ati raakoftuu raakeen qixxaa maagee waan kaleessa galgala nyaattee yoo har'a si gaafatan tun hin beektu kanneen anatu beeka. Diqaalaa fincaan Minilikiin dhalatte waan taateef hin beektu ati. Ani nan beeka bukoo. Isa Minilik dhufee Oromoo incat qibee qabbaan jedhe sasseete zayitii nyaatee garaasaa hurraan hinaafee Oromoon beerraafnaan dhadhaasaa nyaatee raafnaani muudate mukasaa bukoo odaasaa muudate odaasaa jechuudha odaasaa kunuunfate dhadhaadhaan odaasaa sana kunuunfachuun hinaafsiseeti Oromoo incat qibee qabbaan jedhe baga qabba'e gimaataa duqeetaa bukoo hin boqobbaqaminna jala deemte hin boqobbaqaminna jala deemteera. Diqaalaa fincaan Minilikiin dhalatte konkaa kanaati keessa kaabbaan keessa 99 buku boqbaaqa jala deemtee boqobbaqame. Take it for you itti faranjiin waamuu dhiisee asirrattuu yoo maxxanfadhe bilbilli kan kooti mirga kooti ayaa gabaashin takkittiin ta'e dhufte akka ila karaa amantaatiin natti dhuftu taanaan dhiqee lafa sin kaata akka takkaan jechuudha. Anuma tanatu hin jaalannee miti waa'ee amantaaf waa'ee gandaa sa'u lolla'ee lafa sin kaa duqee taamuchi. Wantan barbaade waamuu mirga hin qaba. Ayaa gabaachuun mirga keessanitti hagan hin darbinitti jechuudha. Arrafamuu yoo barbaadde immoo boqobbaqamina jalatti la barakiinadhaan zafazafee jechuudha. Hinjichii keedha'ee lafaasidha. Konka akka ati hin jiraanne akka ati hin duunettan aduuchee lafa sin godha boqbaaqti. Diqaalaa. Argaa koo jibbitu kan argaa koo jibbitu falaxaattaa dirmitu falaxaattaa dirmitu falaxaattaa dirmitu. Ajaa'iba kan kee raajiidhumaa barrooleen kee baay'um dubbifamaa. In dubbifne maal jette yaaraatu hojiin qabdu kan na jala deemte albaatu. Of course, ata bayyaa argitu akka uummanna guddise. Of course, giftiin elemoo yaa argitu akka uummanna guddise. Of course, giftiin jijoo yaa argitu akka uummanna guddise. Of course, danfaan abbaa boorichaa yaa argu akka uummanna guddise kan akka hojibbitu falaxaattaa dirmitu. Ani ungudaa yaadelloo. Ani ala ungudaayitii miti. Ani nama zarii takka himattee lamatti hin dabarree miti. Of course akka uummanna guddise. Siigalee hin miqante hin goomatte goomattuudha goommanni oddoo marguu maal gootaree akkoo si kajeelchise abbaa keetu Gondorii fi Goojjamitti ajjeesee dhufee Oromiyaatti ani qeesida jedhee maal gootaree. Namicha nama gumaa sana gaafadhu kaa. Abbaa keessa fincaan Minilikiin gadi si dhalchisa Gondorii fi Goojjamii akka ookee ajjeesee dhufee Oromiyaatti anatu qeesida jedhe sana gaafadhu kaa. Hin miqante hin goomatte hin argattu kaa.
qashimi sareef gadhee manan dhaqanii mana nama dhufteera nan akka teetii tana. Tanamma namaan geenye bakka namaan hanqattuudhaan tan akka teetii tana. Qimamoota maadaamii hundee migiraanii anumaaf sintu fira. Diqaalota fincaan mililikiin dhalatte tana. Foolorreen godhinaa. Deebitanii birriitti ergitanii bilbilan bitinaafi. Bar sintu kofa hudduutti jijjiiraa bar hudduu dogoogo jalate jee boqoboqamti daana'oo hundi jechuudha. Antee sanyii daana'oo nak. Diqaalaa fincaan mililikiin dhalatte dhala baandaa. Teera jalaa qoshaasaa qashimii. Warri hatticha san jalatti komantii naa barreessitan takka takkanan ol siyaasee ganaa hojii manaa sin godhadha. Ana akkootutu na guddisee hin sobin haamtuu ibidda keessa godheen arraba keessarraa gubanaan jechaa. Hinatin haamtuudhaanan harka kee akkanatti akka minaan muran kanatti harka keessarraa muranaan jechaa na guddiste eeyyan of course akka uummatiyyan na guddise. Qamaacaa diqaalaa. Waatu jira waatu. Waatu jira waatu. Itti fufaa barreeffama keessaan laqaan jala deema ta'u dhufa. Amma yeroon waqtiin facaasadhaa mitiire. Minaani uummanni maasaatti keessa facaafate laal moruu dhattee maasaa keessa qullaa ishee gangalachuu dhatteetu fireedhaan guurtee raaguurii firee nyaatee galee dhudhuuf abbaan hiree jettilla. Dheedhii kana laal argadheetteetuma fireedhaan guurtee ofitti naxxee daana'uuwwan mortuu hundi dhuftaan mala godhaa deemti wannoo jaannamaa jalatti. Arritiyari nama basa biya ababeta arritiyari nama basa biya skeke maritti beetti gadhen bakka dhiirri oolu akka goonna jeese foon allaatti soorode geeraran warri jechuudha warrumti jechuudha ofiin qaanofne sila nama qaanichitedhani qimamoota mana maadaami meeshaa erdeet godha warrumti jechuudha liivii gubbaa teechanii kashinti beekii arabaa dhiqxu nammaxxantu warrumti jettani. Shinti beekii arabaa dhiquun daa'imman akka ta'e beektu. Foon koo nyaattaa faandoo koo hin fuuffattaa itteedhaan harree waraabechaan. Hin fitte dubbii mammaasitu hin shaggeedha. Hin gaggabaabsite namaafi. Nuti beela harmee teenyaa dheebuu harmee teenyaa arguu jibbinee biyyaa baane malee biyya abbaa keenyatti irratti wiigii kumtaala 10 ga'u gaafa wayyoo qabnu wiigii kumtaala 10 ga'u mataa irratti baannee yeedaloof walaloo ergifannee jennee gaafa wayyoo dhabne immoo ani kan ummataati. Ani eenyutu kan uffataati? Kan uffataa eenyu argitanii? Nurre filtarii dhuma tanaan babbareenne dhembearra filtarii jijjiiradhe jool maarree eenyutu eenyu gadi. Hormi yoo wiigin obbabbareechines filtaruma tanaan obbabbareechina. Eenyu argitan kan uffataan jedhaa baran. Warri gaafa wayyoo qabdan Oromoo gantanii dhiira Oromoo of duubatti darbitanii dhiira ormaa jala yenee fiqir maataa limxaa waayis liqir yenee wud yenee maal jettan baatii takko donguutiin qabeenya keessan mana 11 konkolaataa meeqa mallatteessitaniif joonjoowwan jechuudha miilli sammuun ta'u gaafa immoo inni jireenya sinitti waddachee mucuq sinirraa godhee sin dhiqee sin lolla'ee sin biraa deeme as baatanii manni kaamii jettan warri immoo gaafa wayyoo qabdan wiigii kumtaala 10 mataa irratti offeetanii akkana godhattanii dhirsa heerumtanii eegtanii akka barbaaddan taatan
Gaafa mootu wanti caatiidhaan qaamtan kiisidhaa sinaphatte as baatanii ani kan ummataati. Gaafa wayyaa qabdassan haadha Oromoo beelofte karaarraa kaastanii intala Oromoo rakkatte gargaartanii sirba qeenxee takka gadi baasuu qofa miti bari kan ummataa wanti kan ummataa nama godhu. Ani kan ummataati. Ani kan ummataati. Nus bareeda walaloo san bitannee elel jennaan kan ummataati jechuu wallaalleetiimti. Rakkina haadhaa teenya, rakkina abbaa keenya, rakkina obboleessa obboleettii keenya, rakkina intala Oromoo, rakkina haadha Oromoo arguun nu jibbisiisee biyyaa baane. Rakkoo jibbinee biyyaa baane. Harreeti, dallanneeti, hayyutu biyyaa obaala. Kan fayyaa qabu akkanatti biyyaa ba'eeti. Ji'aan 80,000, 70,000, 40,000 akka ogummaa isaatti. Shintibeetii dhiquu sunuu ogummaa qabdi. Ogummaa barbaachisti. Zimbiloo adeella. Inkaa salaamtaadhaan hin taatu dubbiin. Siigalee silazii lakkiin teessu nan dandeessu tagare lakkiin teessu shaware lakkiin teessu tagare nan dandeessu lakkiin teessu ani nan kolfaa isin bo'a.